والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. متفق عليه. ولمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى رأى أن قد عقلنا عنه، ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر، فرأى رجلا باديا صدره فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. باب كيسير باب الصفوفات. Saffiiwwan qajeelchuun waajib ta'u Nucmaanii ilma Bashiir irraa odeeffamatiif رضي الله تعالى عنه. نعمان بن بشير بن سعد الأنصاري الخزرجي. أنصار نعمان بن بشير كن أنصار كيسا خزرج. قيل هو أول مولود للإسلام بعد قدوم النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى المدينة في الهجرة. نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما قال: إنجد سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول ربي دقهي جد نعمان، يقول: هالك جدته الرسول: لتسون، والله أك والكتيستن ككتيت رسولي عليه الصلاة والسلام، لتسون، والله أك والكتيستن صفوفكم، صفيوان تيسا والكتيسا jechuun kun saffii wal qixxeessaa jechuun saffiin akka hin jajallan, namni gariin dura bahee gariin duubatti hafeet akka hin jajallanne saffii qixxeessaa. لتسون، والله akka wal qixxeessitan jedha rasuulli عليه الصلاة والسلام، صفوفكم، saffiiwwan teessan، أو ليخالفن الله، yookaa rabbiin ka wal dhabsiisuufu، بين وجوهكم، idduu fuulleen keessanii. Yookaa saffii wal qixxeessuu, yoo saffii wal qixxeessuu diddan rabbi fuula keessan wal dhabsiisu, kana lamaan keessaa tokko tahaa. أو ليخالفن الله، takki rabbi ka wal dhabsiisuufu، بين وجوهكم، idduu fuulleen keessanii. سبحان الله، waan gurguddoo fuula namaa wal dhabsiisuu akka fedhe wal dhabsiisuu danda'a rabbi. Fuulli namaa wal dhabu jechuun jibbaa idduu nama darbee, idduu namaatti darbee, rabbiin akka namni garagara laalu nama godhuulleen fuulli namaa wal dhabu jedha. Yookaan fuula nama garii jijjiiree garana deebisee, kaan garana deebisee, kaan duuba deebisee, fuula isaa akkas godhuu danda'a rabbiin. Wanni akkanatti irratti nama sodaachisan kun waan waajibaati. Sunnaa dhiisuun rabbiin fuula namaa wal dhoogguun nama hin qaxxa'u bar. Waajiba yoo dhiisan qixaata hagana ga'uun nama qaxxa'a. Kanaaf saffii wal qixxeessuun waajibaa jechuudha. Kanatu irraa fudhata. Atoo saffiin qat jettee waliin qixxooyne imaamni salaatatti hin seenu. أو ليخالفن الله، takki rabbi ka wal dhoogguufu, ka wal dhabsiisuufu، بين وجوهكم، hedduu fuullan keessanii. Rabbiin nu haa hoffolchu yaa jaran. وفي رواية أبي داود: والله لتقيمن صفوفكم. Rabbiin kakadhe saffii teessan tan akka qax gootan, akka namni gariin dura bahee gariin duubatti hafee saffiin hin jajallan akka qax gootan saffiilee teessan، أو ليخالفن الله بين قلوبكم. Bakka riwaayaan kun وجوه jette riwaayaan أبي داود قلوبكم، yookaan qalbii teessan rabbi wal dhabsiisa. اختلاف الظاهر سبب لاختلاف الباطن. Namni kun gubbaan isaa guyyoo wal dhabee akkana jajallata. Sababaa keessi isaa qalbiin isaallee wal dhabuu taha jechuudha. Zaahirri kun wal dhabuun sababaa baaxinni wal dhabuu namatti tahaa jedhan. Rabbiin nagaa nu haa baasu ayyuhal ikhwaa wal akhawaat. Kanaaf saffii qat godhanii wal qixxeessuun waajibaa kanatu irraa fudhatan. Saffiin haala jajallattuu taate yookaan haala saffiin cittuu taate ka namni gartee walitti hin maxxanin salaatatti hin seenan. وجوب تسوية الصفوف الصلاة لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم توعد على تركها. رسول كان نما صداچسره والقطيسو دي سورة ولا وعيد على ترك شيء إلا أن يكون واجبا. وأن قطعات هغنا غون الرت نما صداچسان كوني وواجبات يجو سنة ربي قلبي نما فولا نما والأوب نما انقطعو. كناف أيها الإخوة والأخوات ربي ورا والقطيفة نواتايسو سبتي والقطيسو واجبا نما غرتي نمر ديمي دوبته درت بيت أكسي كان مانجد الله إما سكمني إلا فني ولينو بأيدي إخوانكم حركة أبوليان كيسني كان لافا كان ارتفدا والرسول ربي يجرو فعليه الصلاة والسلام. ولمسلم مسلم يفجر كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول ربي يسوي كوالكتس صفوفنا تريوانتين إفما والكتس لا رسول كيس ديمه ما حديث ولا لا رسول تي عليه الصلاة والسلام يسوي كوالكتس صفوفنا صفيوانتين إفما والكتس كيس ديمه رسول ربي عليه الصلاة والسلام. لأن الله تعالى يقول وتعاونوا على البر والتقوى. وان صدانك يكيس جرا وان كسي وان خيري irratti walii gargaara waan rabbi jedheef gargaarsa hagam takka wal qixxeessennaan hattaa haga ka'annamaa yusawwi akka waan wal qixxeessuu tahu takka macnaa hadiisaa hubadhaa rabbiin nu haa fahamsiisu sawaaba nu haa qunnamsiisu hattaa haga ka'annamaa yusawwi akka waan wal qixxeessuu tahu takka bihaa saffiidhaan ضميرها صف إيديبي حتى هذا كأنما يسوي أكواو والكتسوته تك بها صفين القداح مكتيايا هذا كأنما يسوي أكواو والكتسوته تك رسول بها صفي الآن القداح مكتيا صفي الآن مكتيا والكتسون كم أما يا mukuma xiyyaa kana fuudhaa yookaan ulee fuudhaa saffiirraan deema akkas godhaa jechuu miti. Saffiin muka xiyyaa wal qixxeessanii muka xiyyaatiin saffii wal qixxeessan hin jenne hadiis. Hattaa haga ka'annamaa yusawwi akka waan wal qixxeessuu ta'u bihaa saffiidhaan alqidaaha muka xiyyaa. Kuni jechuun maal? Saffiin qajeeltee irraa baatee mukni xiyyaa kun dabaa ta'uun barbaachisu qajeelaa ta'uu barbaachisa. Mukni kun naa qajeele moo dabna na qabaa yoo addaan hubatuu fedhe namichi saffii irra kaayatee irratti ilaallataa jechuudha. Saffiin duraanuu qajeeltee irraa baate ma'anaan hadiisaa kana jedhan. Saffiin qajeelu irraa saffiin tolte mukni kun dabna na qabamo qajeele jechuu yoo fedhe haga akka waan saffii irra kaayee muka saffii irratti ilaallatu saffiin duraanuu qajeelte. معنى نديثا كنايا أولين الردي ما نم أولين كس قد عيشون بها كان ضمير بكين دي بولالا صفي دي بي ربي إنه سيسو حتى رأى حق أرفوت رسول لكسما والكتس أن قد عقلنا عنه إرى برن أكاتا صفيت والكتس أن كان نترى نكال برن بس إنه كيس ديمود أقول له هو الكتسنا جتشو هذا يادو تكتي والقطيس رسول الله عليه الصلاة والسلام حتى رأى هذا يادو أن قد عقلنا فهمنا عنه رسول الله سفي القطيس نتور رابرني هذا يادو تكسمه والقطيسات ثم خرج يوما إيقنا قياتك قد به رسول الله عليه الصلاة والسلام قرم سيدا قد به فقام دابت بكويتنما صلاة سدابت دابت والقطيفة إن جنر وياك كمال فتنات والقطيسو برتمو. Adumaan ittin ajajne wal qixxeessan moo akkamii isaan laaluu fi bahee achuma dhaabate Rasuul. Thumma kharaja yawman, eeganaa guyyaa tokko ni bahee, faqaama, hin dhaabate, hattaa kaada, haga dhiyaatu, an yukabbira, takbiiraa ihraamaa godhuutti haga dhiyaatu dhaabate, hin dubbanne. Fara'aa rajulan, adoo akkasit dhaabatu namichi arge Rasuulli, baadiyan sadruhu, ka qomti isaa dura baate hamba keessa. Baadiyan, ka dura baatuu taate, ka saffii keessaa mul'attuu taate, sadruhu, qomti isaa. Qomaan barra guddataa yookaan garteetiin hin gabbinnaan hagasan barra caale jechuu adoo hin ta'in, isatu hamba keessaa dura siqe jechuu. Ka silaa uumaan hagas geettu akkam godhan? Duuba nama qomti isaa sadrii keessaa baate argeet, faqaala, jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, cibaadallah, yaa cibaadallah, yaa gabroota Rabbii, jedhe Rasuulli. Dubbiin kun keessi lolaa beeka. Latusawwun, wallaahi akka wal qixxeessitan jaran, sufuufakum, saffiilee teessan, akka isiin hin daddabne, akka daba irraa balleessitan, aw la yukhaalifanna Allahu bayna wujuhikum, yookaa Rabbi fuula keessan wal dhabsiisa. Fuula nama kaanii duuba gara galchee, kaan duruma dhiisee, kaan bitaa gara galchee, kaan mirga gara galchee isin jijijjiira Rabbii yoo isin saffii wal qixxeessuu dhabdanii. Yaa kun qixaaxa gurguddaa miti? Akkana moo akkana? Sunnaa dhiisuuf akkanatti nama qaxxaa Rabbi? Hi'oo, saffii wal qixxeessuu waajiba jechuu asirraa fudhatan. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Cibaadallah jechuu, yaa cibaadallah, yaa gabroota Rabbi, latusawwunna, wallaahi akka wal qixxeessitan, sufuufakum, tarreelee teessan, aw la yukhaalifanna Allah, takkii Rabbi ka wal dhoogguufu hedduu fuula keessanii, hedduu qalbiiwwan keessanii. Akkana jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf saffii wal qixxeessuun waajibaa jechuu waciida sodaachisiiti kanarraa fudhanna. Wanni hadiisa irraa fudhatamu waa heddu. Sanniin irraa maal? وجوب تسوية الصفوف في الصلاة، لأن النبي عليه الصلاة والسلام توعد على تركها، ولا وعيد على ترك شيء إلا أن يكون واجبا. حرص النبي عليه الصلاة والسلام على استواء الصفوف استواء تاما في غاية الدقة. Saffii wal qixxaawuuf Rasuulli akka itti futunu laal, wal qixxeenna saffii irratti, حتى كان يباشر ذلك بنفسه، haga wal qixxeessuu kana nasbee isiinuu dalagu keessa deemee Rasuulli. Saffii wal qixxaawuun maal irraa jenne? Hadiisni dabare akkam jedhe? Min tamaami salaa, guutama salaataarraa. Salaanni saffii jajallattuun itti seenan hirdhuu jechuu kenna hadiisni sun. Hadiisa biraa keessatti, fa inna taswiyata saffi min husni salaat, tolmana salaataarraa. Salaanni saffiin isaa hin qajeelin hin tollee kenna. Kanaaf waan Rasuulli nasbee ifiitiin dalagu keessa deemee laala. Wayamsaxu manaakiba almusalliin كأنما يسوي بها القداح. أن من مهمات الإمام مراقبة الصفوف. وان إمام الرجرار سفيلي إيقو قبيرام إمام، وتسويتها، لأنه كالقائد للجنود. إمام يتون كنما لولتوتا مسكي ديموتين، أنه لا يكبر حتى يراقب الصفوف ويتأكد من تسويتها. Haga saffii tana qajeelatti laalee wal qixxooytee isii hubatutti ittiin seenu yaa. وفي سنن أبي داود عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسوي صفوفنا إذا قمنا إلى الصلاة. يون صلاة أفتابا رسول سفي بين والكتسر ديمه، فإذا استوينا كبر. يون والكتان ندوب تكبير إحراما. وفي الموطأ أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان يأمر بتسوية الصفوف، فإذا جاءوا فأخبروه أن قد استوت كبر. عمر بن الخطاب akkasuma nama keessa deemee saffii qajeelchu itti godha jedhan. Keessa deemanii qajeelchanii, yaa Umar, saffiin qajeelte jedhaniin salaatatti seenaa jedhan. Kanaaf Rabbii warra hubatee itti dalagu nullee nu haa taasisu. Sharciin akkana, shariin islaamaa. هكذا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لطعام صنعته له، فأكل منه، ثم قال: قوموا فلأصل بكم. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس. فنضحته بماء فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وصففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا، فصلى لنا ركعتين ثم انصرف. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى به أي بأنس وبأمه، فأقامني عن يمينه وأقام المرأة خلفنا. اليتيم هو ضميرة جد حسين بن عبد الله بن ضميرة. كن الله حكمي إبيت أكاتا صفيو دبرتين نما وجنجرات تكتي فايو تاكاتا يسين كدابت. أنس الممالك الروضي فمدين رضي الله تعالى عنه أن جدته أكيون أنس أكون أنس مليكا تيرم مليكا تيرانين دعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول ربي أم أكون أنس جدة أنس أم أمه هذا إسات هات أنس أم سليم الأنتيمي sun haadha isaati. أكون أنس مليكة تيدمت رسول ربي أمت عليه الصلاة والسلام لطعام بهنا صنعته له كرسول دلك بهنا دلك ذيك رسول ربي أمت فأكل منه رسول ربي بهنا سنير رأينيات عليه الصلاة والسلام. ثم قال يقنا انجل قوموا دابتنا منه فلأصلي بكم هاي سنين ثلاث ونينكم سنين ثلاثة دابتا أكاتات ثلاثا بركتني مني كيسن الله سابعا كيستي ثلاث أتين بركا قد أتا كراتكون أكاتا اتثلاث الرسول الرابرتو ويتمرد برتين فاقرتي كذي تئياتي الرابرتو دندت كراكاني نمس مني ساب رسول ربي عليه الصلاة والسلام كيس الثلاث أتين بركا قد أتو قوموا قل دابتا فلأصلي بكم كسنين ثلاث. قال أنس جل رضي الله تعالى عنه فقمت دابت يعني إلى حصير لنا جرى سليني نفته سليني تكو قبنا فزمن ثاني مال الراد لقام بالميتي تيتو بالميتي كان الراد أوح. فقمت إلى حصير لنا سليني نفته تكو من كيس جرى جرى ساول دابت قديس ود كبرات سلينين سن من طول ما لبس أي من طول ما استعمل لبس بمعنى استعمل زمن ديرا استهجته الرا كبرات من طول ديرنا ما لبس يتون أي ما استعمل استدلقا زمن ديرا استدلقته الرا كبرات تكجرا جرى سليني ثني والكأيت فنضحته بماء بشان تنقيه maal wanni inni bishaaniin akkana godhuuf imma litalyiinihi in goggoge laaffisuuf aw litanziifihi ammallee wasaka qaba qulqulleessuuf aw lilamrayni jamiican kanuma lamaaniif yaan akka jiidhee lallaafuuf akka qulqullaa'uuf ammallee bishaan tinaqee duuba Anas radiyallahu ta'ala an فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول لقرتين ما يقول فود تقول له مثلين مثلين ردابت متى خيري ربنا هاتاي سياجة غريق إن قرتني مسلاة ويا مسلاة تناو كلفان ديدو جير سيا كنا وكنا لفتي أوارا جما كمان عن الفوق قواياتا يو هر كيسا ملي أوارا سنكبتي فود إيجي البرن كاو هذا سكنا كنا هاي أجائب هذا كين نمبر إنه وقف ماتي ربي أمة خيرين واتايسو ويان تيتلي سوالين سجودو قبديرا دبتان كيتلي دبتاو قباتي سوالين سجودو قبيرا مرتنو كان لفان ديدون هو نما بونت سلا كويسي ساجا بونا يجون أمو وان همتو وان قدو ربين كرفيسنا بونة إتاتا قدا يجو كناف ويالي ها سجود يسير لربي سيتي قد إسماء المرت ويان تنوي سيمتي قيا قياما كناف أيها الإخوة والأخوات رسول لك إن عليه الصلاة والسلام نما أكان إفقادك أبو توك يفعل فوق برنجر يا ميت دبرتي يا متولي ما أواتلالا مليكا يا متين نانا كيون أنس وان إني صلاة في الردافة الليلة مويتسان إني انكبو دنيان لخنجرتو نؤمن كمنايت. Adoo Rasuulli Rabbii fedhe gaara Uhud ka achi dhaabatu san Rabbiin warqiit deebisaafi bar. Wanni duniyaa homaa miti zamana gabaabaa keessa taa'aa hin barbaaduu inni jedhe malee. Yoo feete cirxacha kana maraa'u birrii sii godha jedheen Rabbiin. Lakki an gabrichuma laafaa si gabbaru tahee duniyaa irra jiraadhee fuula kee dhaquu fedha yaa Rabbi. Mootii qanani'aa tahuu hin fedhu ani. Rasuula akkas jedhee bar. Duniyaa zamana san hin jirre yoo itti afaan san toobadhu mee gara Rabbii keetiitti. Kanaaf فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول ربي سليم كان ردابت وصففت صفي قد أني أدوب أنس أنا في واليتيم قربان يتاماتك بميرا كيراني بميرا وراءه رسول دوبانية Walcajuuzu, jaartiilleen, cajuuzaa jechuun jaarti dadhabduu jechuma maqaa arrabaatiimi. Biratti amma cajuuzaa yoo jedhan akkam dadhabduu jechuma, hin dadhabderee ganna guddate, arrabaa miti kuni. Walcajuuzu, jaartiilleen, min waraa'inaa, numa duuba dhaabatti. Jaartiin Anasiin faa duuba dhaabattuun Anasii maal taate amma? Akko beerri gartee isiniin takkattiin aanaa keellee haa taatu, yoo warri saffii sun warri saffii isii dura dhaabatu ilmaan isii tahe ittiin maxxantu, kophama dhaabattii jechuutu irraa fudhatama. Fahamne? Rabbii warra fahamu nu haa taasisu. Sila amma yatiimni sunillee homaa irraan fagaatu isiirraa. Anas gartee isiniin ilmuma isiiti jedhamaa, intala isii dhale akkanaa miti. Dubartii dhaabannaan isii addumaa jechuudha. Laa salaata limunfaridin khalfa saf. Nama saffii duubatti kophaa salaatu salaanni hin jirtu ka jedhan dhiira baanan sun. Yookaa dubartiilleen gaafuma saffii qabaattee, adoo saffii san bakka seentuun qabdu takkattiin kophaa baatee adda duuba dhaabatte sun. Gaafa ammoo isiin takkatti mataatee nam biraa dubartiin biraa bira hin jirre, ka dhiirri isii dura jiru, kophama dhaabattii jedhan. Wasafaftu, saffii godhadheedha Anas. Ana wal yatiimu, anaaf gurbaan yataamaa sun, waraa'ahu, rasuula duubaan alayhi salaatu wassalaam. Fakkeenyaaf ati nama guddaa taate imaama duuba yoo dhaabatte, ijoolleen xixiqqoon yataamaa jedhaniin gurbaa kana yataamaa haqni namaan jedhan hagam ballagirre kanuma kana laa yutma ba'da ihtilaam, eega ballaganii yataamummaan hin jirtu. Ijoollee xixiqqoo waliin saffii godhatuu hin dandayanii. Kuni saffii iyyuu hin jedhamu miti, saffii waliin godhatuu hin dandayanii. Walcajuuzu, jaartiin, min waraa'inaa, duuba kenna dhaabatti. Fasallaa lanaa rakacatayn, rasuulli raka'ata lama nuun salaatee, ثم انصرف، eeganaa salaammate yookaa gara mana ifii deebi'ee. Salaanni rasuul salaattuun maal? Sunna. Salaata sunnaata akkasii jamaa'aallee walitti hidhatanii edaa salaatuun homaan qabuullee hadiisa irraa fudhatama gara tokkoon. Rabbii warra fahamu nu haa taasisu. Wali Muslimin, Muslimiif jira. Sahiha Muslim keessatti anna Rasuula Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Rasuulli Rabbi, sallaa, salaate, bihi, Anasii fi, wa bi ummihi, haadha Anasiin. Tareef Rasuulli Rabbii salaateen maal? Anas akkayoo isaa tun haadha. Qissaan tun lamaan addaanii jechu, garagar, waan guyyaa tokkooti mi, waan guyyaa guyya'aati. Fa'aqaamanii, ardha Anasiin namni biraa bira hin jiru ree, namni dhiira maal haa godhani? Haadha isaa wajjin saffii godhatee rasuula duuba dhaabataan. Anasiif eenyuun salaataa jira rasuul? Bihii wa bi ummii, isaaf haadha isaati. Haadha isaati saffii waliin godhatee rasuulli dura dabree imaama jara lamaanii haa ta'u. Laala hukmii kanallee. Fa'aqaamanii, rasuulli na dhaabe, an yamiinihi, mirga isaa na dhaabe rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa aqaama almar'ata khalfanaa, haadha tiyya ammoo duubuma keenna dhaabe. Ilma isii waliinleen yoo imaamni dura jiraate saffiin godhattu, adduma dhaabattiitu irraa fudhatamaa jedhan. Wa aqaama almar'ata khalfanaa. Ma'muumni tokkochi ammallee imaama wajjiin namni salaatu nama tokko callaa yoo tahe gara harka mirga imaamaatiin dhaabataa jechuu, bitaa imaamaatiin miti. Nuu galee jara? Hedduun namaa yoo gartee inni tokkochi imaama waliin ka salaatu taate bitaa imaamaa gorte imaama ta'uuf jedhan achiini. Yoo nam tokko imaama waliin namni salaatu nam tokko callaa ta'e. Gara harka mirgaa ka imaamaa dhaabataa. فأقامني عن يمينه جتشو أنا سلالة مرقى إسانا دافي رسول عليه الصلاة والسلام، وأقام المرأة خلفنا. إسيل هادتيا دوبة آفيجة. يتيم لسنينو كقصة دراكة ست أنا سوجين صلاة ضميرة الأنين، جد حسين بن عبد الله بن ضميرة، جدي حسين بن عبد الله تهاجان. كانت الرافضة تمام. كانت قصة رسول ربي أكيو أنا سين صلاة أوتي تهاد أنا سين صلاة أوتون غرغرا جان. يوم مؤلفين أبان عمدة ولمسلم جدي حديث مدرات عن شيء حديث كان فيدو قصان سلمان تكتات، لكن تدراك كيو أنس تلموها الآن. ظاهر قول المؤلف ولمسلم إله أن الحديث واحد وليس كذلك، بل هما حديثان كل واحد مستقل في قصة أخرى، وإنما ألحقه المؤلف بالأول ليتبين به موقف المأموم الواحد مع الإمام. ما واجين مأموم تقوش الله يوجراته إيسا كرادة بتبين سؤف كانت تدي إلى نبان كتابة ربي ورفهم نواتايسو أكان دلق رسول ربي عليه الصلاة والسلام. عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: بت عند خالتي ميمونة فقام النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي من الليل، فقمت عن يساره فأخذ برأسي فأقامني عن يمينه. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما ابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عبد الله بن عباس بكما بحر أمتكنا بيكا أمتكنا إذنين نما تفسير قرآن كان ربين برسيس رسول دعائي قديس عليه الصلاة والسلام. قال عبد الله بن عباس كن انجل بت بولي أن يجد الكنتك عند خالتي ميمونة، عند خالتي أبوليتي هالتية ميمونة هيرم تبربو ميمونة نيتي نبيتي عليه الصلاة والسلام نيتي بربو. أبا ميسا عباستو صلاة الكنية كادت صلاة أكني رسول الرانكلو إرجيج أني بر عبد الله بن عباس تكاد إني أتشبولي برد إلين دوبا. فقام النبي صلى الله عليه وآله وسلم رسول ربي دابت هل كان يصلي صلاة من الليل أي في الليل هل كان كيسك إيه دابت أكاتا رسول ربي اتكاء الليل إلا لئن ويس رسول ربي الريبا كو كان عندقين، لكن قرتيت من هجريو أني الريبا قبو نأرجي رسولي في قربان كنترانو إذا وما أندلقوا إيغا نقبا قبا جتشو فانا برد أتايده ويس رسول ربي كإنه يتأل أكنما أمي الريبا كو درانو قبا قبا إنمو يتأتيت رسولي ويتكائه مال دلق الريبا فولر رأي فتاة أنا الريبا قد بهيت آيات كرنيان آخر سورة عمراني تجر قرأت إيغانا وضوء قرأتيت قل دي صلاة السين إن الله أكسمت قد بهي آيات سن قرأت وضوء قرأتيت دي بي رسول الله عليه الصلاة والسلام. ويتديبوا فقمت عن يساره بتا رسول الله أبدا. إيه نمني عبد الله بن عباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنهما عبد الله بن عباس رسول صلاة السين فقمت عن يساره بتا رسول الله أبدا. نمني تقوش الله إمام وجي يوجرات إمام الراقرم دابت النسلة مرق إمام دابت بتا دابت إني قرأ إمام الرادابة نمبيكني ويتسن. فأخذ رسول ربي إنك برأسي متاكي وفي رواية من ورائه إفدوبان متاكي يقبض فأقامني عن يمينه مرق إسان دابي رسول الله ساقر بتاجره سراني تتت متى قبيت غرانا امتدي اسداب رسول سياغ هرك غرانا ديفتو تكس يا غلو رسول دوبان يو غرا درا كان امتديو مالك نما صلاه زورا نما بهتا ري غربان غافس اكن ما كان يوني غرانا امتدي درا باسين. Nama salaat dura bahanii jiran. Law ya'lamu al-maarru bayna yaday al-musalli ماذا عليه يعني من الإثم لوقف 40. Namichi nama salaatu dura bahee dabruuf akkana dura muru kun cubbuu isarra jirtu adoo beeke, cubbuu nama salaatu dura bahuun sababa inni nama salaatu dura bahuutiif isarra jirtu adoo beeke, yoo namichi sun maltee waggaa 40 salaatarra ture, yoo inni illee karaa biraa ka dabruun dhabe achi dhaabatee eeggata malee silaan dabruu yee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama salaatu dura bahu jechuun waan jala gurguddaa. Kanaaf Rabbii warra eegamu nu haa taasisu yaa jiran, cubbuu gurguddoo. Rasuulli kanaafuu if duraan hin finne, garamiin fidere? If duubaan fideet mirga isii dhaabee jechuun. Nam tokkochi yoo imaama wajjin salaate mirga imaamaa dhaabate jechuun kana. Fa aqaamanii an yamiinihi, mirga isaana dhaabe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Halkan sana akkasitti salaataa buleet salaata leylii Rasuula wajjin salaateet irraa baratee jira. Madhaba Imaamu Ahmad, Imaamu Ahmad ibnu Hanbal faa rahimahullah, namichi bitaa imaamaa yoo dhaabate dhufeet salaanni isaa hin baddiyyuu nuun argamtu. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal faa akkaseedha jedha, wallahu a'lam. Laakiin takbiiraa ihraamaa gara bitaatti argamsiifti san ganaa deebisin jenneen. Rasuulli Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam qabee garanuma fide, wanni agasii homaan balleessituu jedhan, wallahu a'lam. Baabul imaama, imaamummaadhaan tartiibni akkanumaami. الإمامة في اللغة من الأمن وهو القصد، وتطلق في الشرع على معاني متعددة، والمراد بها في هذه الترجمة إمامة الصلاة، إمام ما صلاة، وبيان ما يلزم الإمام والمأموم وغير ذلك. وان إمامك أبد كما أمنتك أبد وأنا كنا بينت. والإمامة في الصلاة مرتبة عالية. صلاة كيست إمامنا ما تو يجون درجة قدو وفضيلة ظاهرة، درجة ملتة لأمس ترى الرتب والفتنة كان إن duuban dhaabatanii namarraa salaanni qeebalamuu wayya. Nama dura taraniit waan nama hagamii baatuur waan guddoo beek. يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله تعالى. Nama akkaan Qur'aana beekutu tuutaa imaamata haaye Rasuul. أقرأ، أقرأ jechuun kun أفعل التفضيل، akkaan beeku jechuudha. Nama akkaan Qur'aana beeku kanatu imaama namaa tahaa jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ba'a guddoo qabdi imaamummaan. Salaata kana keessatti waa hedduun namatti dhufuu danda'a. Akkanamoo akkanami? Waa irraanfatuu jira. Wanni an irraanfadhe kuni waatu isarraa bakka bu'a moo isuma deebisan matama isaa? Kana addaan beekuu qaba namichi imaama namaa ta'u. Akkanamoo akkanami? Yookaanuu waan salaata keessatti ruknii ta'ufaa dhiiseet sujuuda sahwiitiin erba gana. Sujuudni sahwii ruknii erbuu hin danda'u, waajiba malee. Kanaaf yoo waan akkanaa irraanfadhe maaltu na qabata? Akkamitti falawaan gale san nama kana qu'atee qu'annaa qabu ta'uu danda'a. Dura nama Qur'aana qajeelatti beeku kana ta'uu qabaa jedhan imaamni. Rabbiin ummata khayrii nu haa taasisu. Imaamummaa jechuun wallaahi waan laaftuu miti. ولذلك كانت عمل النبي عليه الصلاة والسلام وخلفائه الراشدين. Imaamummaa waan guddoo taanaanuu, waan nama jabaa itti barbaadan taanaanuu, Rasuulli fi imaamata, warri khulafaa illee ummata dura dhaaba, ummata amiirran taanuu fi imaamata. ولا يقدم فيها إلا ذو الكفاءة، نما كفؤummaa imaamaa qabu ka imaamummaa malu male، والجدارة، akkasii malee durfamu. لكونه أقرأ لكتاب الله. Imaamummaaf kufu'a ta'uu jechuun abboonni isaa, akaakonni isaa imaamummaarra dur dhufuu miti. Kanaafii miti. Maaliin wanni inni imaamummaan kufu'a ta'uun jiran? أقرأ tahuudhaan. يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله تعالى. Namtuutaa imaama ta'u nama kitaaba Rabbi akkaan qarabu, Qur'aana akkaan beeku, waan Rasuulli Rabbi jedhe. Ka qoma keessatti Qur'aana hedduu walitti qabe ammallee, waan Rasuulli Rabbi jedhe. Kanaani malee wanni waan zarummaan gosummaa walirraa dhaalanii miti. Abbaa kiyya imaama, akaakoo kiyya imaama, anillee imaama ta'a yoo jette, meeshaa taatuun qopheeffadhure. Kanaan ta'anii imaamummaa waan lafaa fudhatanii miti. Dalagaa guddoo namarraa fedhan. Wallah, إن في الصلاة شغلا. Salaata keessatti jaatanii hedduu jira, wanni itti shaagalan waa guddoo jira jedhe. Kanaaf ayyuhal ikhwaa wal akhawaat, namni gartee ammas waan gugurdoo namarra jirturra imaama namaa ta'e kuni nasbee isii callaa kadhatuu hin qabu jedhan. Amba hoggaansu tana cufaa'uu kadhatuu qaba. Yoo lubbuu isii callaa Rabbi kadhate nasbee keessatti, fa in facala faqad khaanahum, khiyaanaa itti dalagee jedhan ambasan. Hayyee, waan hagam gegeettuun namarraa eeggama salaata keessatti, waan gugurdoo. Ani fi xiyyaa duubanuma dhaabadhee Rabbi narraa haa qeebalu yaa jira. Wallaahi dubbiin jajjaba. Waan akkaan namni keessatti if sodaatuu qabu malee waan namni uggee gartee itti deemuu yookaa kajeeluu yookaa nashuumaa jedhuun barbaachisuu miti. Subhaanallah. Mas'uuliyyummaa gurguddoo. Kanaaf ayyuhal ikhwaa wal akhawaat, nu maraa Rabbii warra hoffolu nu haa taasisu. Duuba hadiisni Abi Hurayraa irraa odeeffama radiyallahu ta'ala anhu. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل الله صورته صورة حمار؟ سبحان الله، dubbii waan ajaa'ibaati yaa jara. Imaamni wanni godhameef maal? Liyu'tamma bihi, akka itti hidhatan, akka itti laallataniif. Imaama irratti wal dhadhabuun hin jiru. Amaa yakshaa, si hin sodaatu yaa jara, hin sodaatu si? Rasuulli Rabbi akkana jedha alayhi salaatu wassalaam: alladhii, namichi, yarfacu ra'sahu, mataa isaa ol fuudhu kun, qabla al-imaam, imaama dura ka sujuuda irraa mataa ol fuudhu kun adoo imaamni ol hin fuudhin, ka rukuuca irraa mataa ol fuudhu kun adoo imaamni ol hin fuudhin, hin sodaatu an yuhawwila Allahu, Rabbiin jijjiiruu, ra'sahu, mataa isaa, ra'sa himaar, mataa harree Rabbiin godhuu hin sodaatu? Nama mataa isaa imaama dura sujuuda irraa rukuuca irraa ol fuudhe, Rabbiin mataa isaa mataa harre'ee godhaa jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Qixaata gurguddaa kun imaama duran dabranii jechuu. Dubbiin kun imaama duran dabran, duubaan deeman malee. Rukuuca si dura godha, duubaan goota. Sujuudaaf si dura gadi bu'a, duubaan dhuftu. Sahaabaan Nabiyyii ridwaanullahi ta'ala alayhi haga Rasuula Rabbii adda isaa lafaan inni tuqutti dhaabannaa irraan sochoonuu jedhan zamana Rasuula. Yoo addi isaa lafa tuyxee garre achi duubaan kaanaa, imaama duubaan deeman jechuun akkan. Laakiin nuufi imaamaallee Rabbiin sabrii haa kennu jedha. Haga addi isaa lafa tuyxuu eeyna yoo nu jenne, har'a lafa san dhaqqabnaa yoo itti asii gakkaan. Eessaa dhaqqabna? Ariifannaa imaama ammaa laala. Si akkana moo akkanaa miti? Wallaahi ajaa'ib. Imaamman gariin faa Rabbi sodaadha. Faatihaa fixatuu hin dandeessu imaamman garii duubaan. Ka Faatihaa ofirraa dhiiftee raka'atuma tana wayta inni salaata geesse guuttadha jettee irraan utaaltu fa'aa jira ariifannaa isaa irra. Kuni salaata hin jedhamu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Khallaad ibn Raafic saxaabdichi jedhaniin masjida seeneet fasallaa raka'atayni fataraka xuma'niina, raka'ata lama salaat in jerjerseedhaan dhufee Rasuula irratti salaama qara'e. Rasuulli masjida keessa taa'a. Wa alayka salaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, salaamni sirratti haa jiraatu, ati hin salaanne, deebi'ii salaati jedhee Rasuulli Rabbi. Namni salaata akkana hafarsu hin salaanne jechuudha. Rasuulli hin salaanne jedhee. Salaata san salaatee salaanni sun waajibni irraa kufte hin jedhamu, ganaa amaama Rabbiitti illee itti gaafatama akka salaata dhiiseetti. Kanaaf Rabbii warra eeggatu nu haa taasisu. Akka zamana Rasuulaa sahaabaan hordofte haga dandeettiitti nullee isa hordofuuf imaama keenya sabrii Rabbi haa kennu jedha. Ka turee nama eegu Rabbiin haa taasisu. Si akkana moo akkanaan? Amaa yakhshaa, si hin sodaatu, alladhii yarfacu ra'sa, namichi mataa ol fuudhu rukuuca irraa yookaan sujuuda irraa, qabla al-imaam, imaama dur, an yuhawwila Allahu, Rabbiin jijjiiru, ra'sahu, mataa isaa, ra'sa himaar, mataa harree Rabbi godhu? Subhaanallah. Yoo dagatee gartee takbiiraa nama duubaan dhufuufa, namni gariin ka nama dogoggorsiisu jira, akkam godha? Imaama ka sujuuda irra jiru, ka ma'muumtonni illee sujuuda irra jiran alaa dhufe, inni fiiga Allahu akbar jedha. Allahu akbarii isaa san ka imaamaa ta'ee nama sujuuda irraa ol jedhu jira. Akkana moo akkana miti? Kanaaf ulamaa'iin maal jedhan? Namni akkas alaa dhufe nama hin dogoggorsiisinii, suutaa hidhatu takbiiraa amban dhageessisinii jedhan. Yookaan imaama dura nama ol jechisiisa re. Kanaaf waan akkanaallee warra eeggatu Rabbiin nu haa taasisu. Namichi yoo daguudhaan kanaafuu waan imaamni mataa isaa ol fuudhe sehee ol fuudhe. Sun daguu jedhamti. Saniif Rabbiin isan qabu, ittuma gad deebi'a. Itti san ariifatee imaamni ol hin fuune yoo arge gaduma deebi'a, yookaan akkanumaan mee mataafaa Rabbiin harree nama godha jedhanii jedhee yoo itti filaale, wallaahi hin argata. Rasuulli Rabbii dhugaa dubbataree, alayhi salaatu wassalaam. Akkanuma akkanaan, wallaahi Nabi Muhammad dhugaa dubbata. Qixaanni kun sabatu malee nafu. Nama sharcii Rabbii, shacaa'ira Islaamummaa, salaata xiqqeessuu irratti qixaanni kun sabatu malee nafu. Subhaanallah. Aw yaj'ala Allahu, takkii Rabbiin godhu, suuratahu, bifa isaa, suurata himaar, bifa harre'e, yookaan matama isaa kana ka harree godha Rabbiin, yookaan bifa isaa maraawu bifa harree godha Rabbiin jalla wa'alaa. Kanaaf imaama dura dabruun haraamaa jechuu. Wanni salaata irraa fudhatamu beeka'a. Imaama dura dabruun adoo garteetinii wanni kun haraam hin tahinii, waan haraama hin tahiniif Rabbiin suuraa namaa jijjiiruun nama qaxxaa hi'o. Kuni maal jedhama? Maskii bar, maskii akka Banii Israa'el jijjiiretti nama jijjiiruudha jechuu bar kun. Akkanuma akkanaan. Kanaaf imaama duran dabranii duubaan deemanii jechuu. Imaamni illee akka garteetiniin kaa ummata jerjette, ummanni waajibaata yookaan garteetiin harkaan irraan dabru akka nama hin goone. Imaamman illee Rabbiin haa sodaatanii, illee sodaan Rabbiin irratti haa jiraattu. Rabbiin jalla wa'alaa warra hokkolu nu haa taasisu. Yaa jira, dalagaa malee guyyaan galataa ganaa dhufaa jira. Wallah, guyyaa san waan Rabbiin nama godhu hin beekan. تحريم رفع الرأس في السجود قبل الإمام والوعيد فيه دل على منع، إذ لا وعيد إلا على محرم، وقد أوعد عليه بالمسخ وهو من أشد العقوبات. ربي إنما كان بني آدم، ولقد كرمنا بني آدم jedhe. Suuraa inni irratti uumame tana irraa waan biraatti jijjiiruun qixaata gurguddaadha. فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين ka Rabbiin irratti jedhe jijjiirraa kanaa bas qixaata hamaadha. Kanaaf waan haraamaa yoo dalagan akkana nama godha Rabbiin jalla wa'alaa. Rabbii warra eegamu nu haa taasisu. Imaama suuta duubaan deema. Gariin keenya ka adoo imaamni gartee سمع الله لمن حمده jedhee zikrii dhaabannaa san keessatti, zikrii silaa dhaabannaa san keessatti qara'amta, adoo imaamni hin fixin ka surree ol guurullee hedduu xiqqoma imaama duran dabar. Mee waan if sabbarsiiftuun isii an ariifadheefillee imaama dura salaammadha amma yaa nafseetii jedhi, nafseeteeti. Subhaanallah, Rabbiin jarjara kanallee jaraan nutti haa laaffisu. Waan akkanaa jira. Insha Allah, wanni nu harkaa qabnu salaata kana jabaannee eeggatuu qabna, insha Allah. Ahkaama ajaa'ibaatu hadiisan as deemu kana keessatti. Ahkaama ajaa'ibaa, gaafa imaamni taa'ee ka nama namaan salaatu ta'e ma'muumtonni maal tahuu qabanii, hadiisa waan akkasii dubbatuutu as deemaa jira, insha Allah. Kun darsii halkan tokko fedhu adda isiitti, darsii mataa isii dandahee, darsii dheeraadha, insha Allah. Rabbiin nuun haa ga'u. ونكتفي إن شاء الله بهذا القدر. صلى الله على نبينا.